Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkam jirtu? Nagaa keessan? Ani jira, alhamdulillah. Baga jiraattan isiniin jedha. Yaada haarawaa takkaan qabadhee isin dhufee jira. Innaa waan yaani dubbii ijoodha jedhee wallahi qabadhee dhufee ni jira, inshaallah. Ka isin biraan gahuu ta'a. Viidiyoo kana like gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha, dhugaa dubbachuudhaan jajjabeessaa isin jedha asumaanuu. Innaa maal qabattee dhufte yoo jettan taate, haala yeroo amma keessa jirru kana wal qabatee wantoota adeemamaa jiru isin biraan gahuudhaaf dhufe. Namoonni baay'ee waan kana akkasii ka saaxilamaa jirantu mul'ata. Inni akkasii gara yaada qabadhee dhufeen itti yoo achi isiniif darbu taate, maaltu ta'e isiniif fakkaate? Haala yeroo amma adeemamaa jiru kana wal qabateeti, dhugaa dubbachuudhaaf waa of eeggannoo baay'ee tokko barbaachisu, waan yaanii nallee na mudate, waan nama an beekus mudate tokko isin biraan gahuuf an jechaadha. Maaltu ta'e jettanii, samoona kana akkuma waliinuu beeknu biyya Arabaa kanatti waan adeemamaa ture kan waliin quba qabnu, isa kanas deemanii nama biraatitti himu, biyya biraa yaani odeeffannoo biyyaa gara biyyaa daddabarsuun baay'ee tokko akka hin taane, dhugaa dubbachuudhaaf namni waan kana godhe yaani adabbii inni argate waliin isin galee qabadhee isin dhufe jechaadha. Caqasaa dhugaa. Akkas isiniin jedha. Namichi tokko fira namitti xiyyaati jechaadha. Fira namitti xiyyaati, namitti xiyya hiddi na warra isiiti. Yeroo tokko tokko hin dhufaa, manallee yaani kiraa yeroo tokko tokko as dhufa jechaadha. Namitti xiyya bira dhufa. Innaa maaltu isarra ga'e isin fakkaate? Tokkoffaa irratti, jalqaba akka wanti kun itti barame, jalqaba irratti bakkee hojii isaatitti viidiyoo waraabaara ta'ee, footoo nama kaase ta'e ani hin beeku, garuu akka namitti naan jettetti suuraa nama kaase naan jette. Innaa suuraa nama kaasee ijoollee dubartii mala inni dabalachuu barbaade natti fakkaata. Innaa kaasee odoo inni kaasu jiru namni arge. Namni arge, namni argeeti kan kaasu jiru namni arge jechaadha. Namni argeeti akkamitti suuraan kaasu, maal nurraa fedhaa, wanni suuraan kaasu maal jedhanii alaqaa isaaniitii himan jechaadha. Warruma malaa bakkee tokko hojjetu akkasii footoo isaan kaase. Innaa ka himan, erga himanii booda alaqichi as waamee bilbila isaarraa fuudheeti. Asuma dhiyoo wanti kun katame jechaadha, torbeedhuma kana keessa. I think yaani 15 hin geenye, 15 irraa as jechaadha. Innaa akkasii jedha, bilbila irraa fuudhanii suuraa inni kaases laalanii, odeeffannoo wantoota biyya kana keessatti ta'amaa ture, akka inni biyya biraatti daddabarsaa ture sagalee isaa waliin, achi booda eega bilbila isaa keessaa irraa fuudhanii booda wantoota kanneen keessa argan jechaadha. Ergasii booda adaatiin tokkoffaa irratti waan kanaan wanjalanya. Waan kanaan illee wanjalanya. Kanaafiyyuu mana hidhaa galuu qabda jedhanii galchan. Dhugaa dubbachuu waan dhugaan ta'amee jiru isin himu jira. Wallaahi qalbii isinitti fakkaatin. Ergasii booda mana hidhaa galchanii yookiin naanii hin hidhamtamoo, jalqaba oduu mana hidhaan galchinedha. Hin hidhamtamoo, birrii kana adabamtaa jedhanii hidhaa guyyaa haga murtaa'e tokko, guyyaa afur, shan akkasii booda, ergasii booda inni hin filate, filadhu jedhanii, yookiin hidhaa sii wayyamoo yookiin birrii kana qaxxaamuu sii wayya jedhanii, birrii miti na hidhaa jedheen, hin hidhame, guyyaa afur moo shanii akkas hidhame. Ergasii booda gadhiifame jechaadha. Gadhiifamee ergasii booda illee, subhaanallah, wallahi laazim, keessattuu namni deddeemu kun wallaa baay'ee tokko of eeggannoo cimaa gochuu qaba. Wallahi namni manaa bahee akka keenya kana mana noolle, fakkeenyaaf olii gad deddeemee hojii alaa hojjetu kun baay'ee tokko wallahi of eeggannootu isarra jiraata jechaadha. Innaa ergasii booda qaxxaanii hidhaa guyyaa 4, 5 hidhamee gadhiifame. Ergasii booda illee osuma bilbila adaa yeroo san itti quxuraniiran jechaadha. Yaani akeekkachiisa itti kennaniiran. Bilbila kana hin baniin. Bilbila kana yoo bante waan sirra gahuuf nuti hin gaafatamnu jedhaniiranii. Akka amma namitti irraa odeeffadhe jechaadha. Ergasii booda bilbila kana inni hin bane. Bilbila isaa hin baniini jedhanii kana hin bane jechaadha. Banee akkuma duraatti fayyadamuu jammare. Ergasii booda hin deddeemaa miree sila ka waaman ani hin beeku garuu akkamitti akka qaban deebaniillee qabani isin galtee deebaniillee hin qabanii waan tokko tokko na himtee miree namitti waa kan nu keessa gadi buutee waa hunda ganna horgoftee na himtee ree hin himtu. Sijjammar isiin isii taate malee namoonni baay'een saraatanyaa ofiitti itti dhiyaataniitu waa takka ittiin himanii jiru isii taate malee. Ergasii booda deebanii deebaniillee bilbila isaa irraa fudhanii fattashanii akka hin banin akka hin banin jedhanii illee inni banee isa kana hunda arganii koottu jedhanii kalaas ati hin taatu jedhaniiti. Ati tokkoffaa irratti waan namni jedhe hin dhageettu ofiin bulaadha kanaafiyyuu seera biyya kanaa cabsitee jirta waan ta'eef jedhanii bilookii godhani. Wallaahi laazim cufan bakka hin qaxxaan jechaadha akka ji'a jaamu akkasiin isin galee bilookii godhanii amma boru biyya galuuf ta'a. Boru biyya darbuuf ta'an isin galee wallaahi laazim kanaafi baay'ee tokko of eeggannoo cimaa gochuu qabna. Wallaahi anama fakkeenya akkuma mana jiru kanattuu akkuma ala hin baane kanattuu bilbilli hin beekne wallaahi billaahi guyyaa irraa na dawwalamaa oola. Garamina bilbilamaa kan hin beekne. Biyya irraa fakkeenya isinii dawwalamu hin beekamu bilbilli yeroo dawwalamu. Yeroo isinis bilbiltanis yeroo namni sunis bilbilus hin beekamu jechaadha. Biyya kamirraa akka bilbilamu jiru. Innaa ka biyya kanaatis ta'e ka biyya kana alaatis ta'e baay'ee tokko hin bilbilamu. Ani garuu hin kaasu. Wallaahi nama takka ilaa hin kaasu. Ka namitti xiyyaa hin beeka. Itti aansee ka warra biyya kiyyaa hin beeka. Kana yoo hin taane hin kaasu. Nama san bilookii godha jechaadha. Innaa jijjiiraatuma dawwalan wallaahi maaliif akka dawwalan ani hin beeku. Jalaallee kaasee maaliif dawwalta illee jedheen hin beeku. Innaa waan kanarraallee akka of eegdaniif wallaahi waan kana qabadhee isin dhufe isin galee bilbila hin beekne hin kaasina. Isin galee bilbila hin beekne hin kaasina keessattuu namni olii gad deddeemtanii hatta taaksii dalagda haa ta'u bakka yaani olii gad deddeemtanii wanni jettanii wallaahi of eeggannoo cimaa gochuu qabdan. Bilbila keessan keessatti sagalees haa ta'u maal haa ta'u waa takka keessa dhiisuu qabdan. Guyyaa irraa wallaahi waan nama waliin qabdan kana hunda keessaa xaraguu qabdan dhugaa dubbachuudhaaf yoo kana hin taane ammoo tiyyuu hatta isumayyuu wallaahi rabbi nama haa baasu malee appilikeeshinii yeroo ammaa kana baay'ee tokko tolee jira. Isin galee ka waggaa 10 ka waggaa meeqaa jira si deebisa. Ka deebisutu jira jechaadha. Voisiis haa ta'u suuraa haa ta'u hin fedhe deebisa. Isin galee garuu rabbi nama haa eegu waan rabbillee nama haa eegu of eeggannoo illee baay'ee tokko barbaachisaadha. Of eeggannoo gochuun jechaadha. Inni wantoota nama waliin qaatan wantoota biyya kanaaf hattan odeeffannoo biyya kanaa dabarsitanii waa takka dubbachuu hin qabdan. Seerri akkanaa mootii bahee jira. Akka argitan argitanii. Innaa hattan sharrii biyya kanaatiin keerii biyya kanaatu akka haasoftaniif tokkollee namni namaa isinii eeyyame takka illee hin jiru. Innaa waan kanarraa of eeggachuu qabdanii. Wallaahi rabbi nu haa eegu. Amma namichi fakkeenya amma boru biyya darbamuuf ta'uuni wallaahi baay'ee tokko waraana nyaate. Miskiin akkuma kennaa deemee dalagatu kan isin gatte. Innaa yookiin ani yoo tana waan biyya jalqabeerutu jira. Isa kana karaggatee isin galte karaggatee amma giddi itti dhuftee nan biyya galaara jechaadha. Isin galee innaa wallaahi rabbi nu haa eegu. Of eeggannoo gochuun baay'ee tokko barbaachisaadha. Of eeggadhaa isin jedha. Bakka deemtanitti akka teetanitti rabbi isin haa eegu. Akkasi wallaahi rabbi nu haa eegu. Hattan namoonni fakkeenyaaf basaasaan namoonni waan waliin dubbattan dabarsee nama kennu baay'eetu jira. Isin galte baay'ee tokko of eeggannoo cimaa gochuun barbaachisaadha. Wallaahi yeroo kun keessattuu yeroo hamaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo akka haga biyya kana dhufe akka na ulfaatanii agarree jechuudha. Karaa hundaanuu isin galee karaa hundaanuu takka takka isin ibsuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuu jenna rabbi nuuf haa laaffisu of eeggannoo godhaa isin jedha. Dhaamsa kiyya bilbila hin beekne isin kaasinaa itti aansaa mootii lookishinii bilbila keessan gubbaarra yeroo kamuu cufadhaa. Yeroo tokko illee banaa hin dhiisina. Kun dhaamsa kiyya. Isin galte amma fakkeenyaaf banaa dhiiftanii ittiin jettanii abbaan fedhe bakkee isin jirtanitti wanni isaan takattalee lookishinii isin takattalee isin argachuu danda'a. Isin galee kanaaf of eeggannoo godhaa isin jedha wallaahi rabbi isin haa eegu. Dursee rabbi isin haa eegu isinis of eegaa isin jedha. Inni akkasii wallaahi fayyaa ta'a nagaan naaf jiraadhaa isin jedha. Viidiyoo kana like subscribe godhaa isin jedha na jajjabeessaa asumaan isin jedha inshaallah. Akkasii fayyaa ta'a, galatooma. Hamma ammaa waan waliin turtanii baay'ee tokko galatoomaa isin jedhashee.